بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلين mee du'aayii walii goonaati, du'aayii xiqqoo isinii godha. Aamiinuma jaa isin. Rabbi nurraa qeebalu, kanamarraa qeebalu isumaatu beeka. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bakka jirtanitti Rabbiin nagaa isinitti haa ta'u. Rabbiin bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Biyya jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Biyya teenya Rabbi nagaa haa godhu. Biyya teenya keessatti hawaasni hedduun rakkachaa jira. Hawaasa keenya kana Rabbi nagaatti haa ta'u. Hawaasa rakkachaa jiru hundaahu, ka biyya keessaa ka miidhamaa jiru, ka qabeenyi isaa saamamu haa ta'u, ka inni itti roorrifamaa jiru haa ta'u, Rabbiin nagaa nu haa, biyya teenya san Rabbi nagaa haa godhu. Hawaasa keenyallee Rabbi nagaa haa godhu. Beeraawii baananii fi waan nama guuraa baananillee Rabbi hawaasa irraa Rabbi haa hambisu. Biyya nagaa godhee hawaasallee ka nagaan jiraatu Rabbi haa godhu. Biyya teenyallee biyya quufaa Rabbi haa godhu. Biyya teenya tana biyya quufa qaba, biyya quufaa, biyya riskii, biyya barakaa qabdu, biyya waa hunda qabdu Rabbi haa godhu. Rabbiin toohida biyya keessa nu haa bal'isu. Toohida biyya keessa Rabbi haa bal'isu. Amantii Islaamaa tana bakka hunda Rabbi waliin haa ga'u. Nama hunda ka qooda irraa fudhatu Rabbi haa godhu. Hawaasa hundaa'u ka baratee itti hojjetu Rabbi haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyya teenya biyya qabeenyaan guddisee, beekumsaan guddisee, waa hundaanuu guddisee, hawaasallee kana ga'an itti deebi'ee biyya fi keessa jiraatu Rabbi haa godhu. Akkasuma warra gartee mana hidhaa Suudii keessa rakkachaa jiru kanallee Rabbi nagaan haa galchu. Rabbiin hawaasa keenya ka rakkachaa jiru kana Rabbi nagaan nuuf haa galchu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala danda'aadha. Hawaasa mana hidhaa jiru, ka mana hidhaa Suudii keessa rakkachaa jiru kana Rabbiin ifumaan olitti godhee waa hunda gartee dandeettii isaatiin irraa baasee, akkuma nagaan duraanuu fidee nagaan dalagachiisetti, akkasumatti nagaan Rabbi isaan haa deebisu. Deebisuu qofaa miti, biyyatti illee galchee Rabbiin riskii itti haa kennu. Biyyatti illee galchee Rabbi riskii isaaniif haa kennu. Imaana illee Rabbi isaaniif haa kennu. Fayyaa illee Rabbi isaaniif haa kennu. Rabbiin nagaa itti haa ta'u. Rabbiin rakkataa keenya hundaaf haa dirmatu. Rabbiin subhaana wa ta'ala dhukkubsataa keenya Rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa Islaamaa hunda Rabbi haa fayyisu. Rabbiin nama gartee mataa na oowwa jedhu, kasiirii itti najjira jedhu, kafalfalli waan adda addaatti jiru hunda Rabbi haa fayyisu. Kabudaan seentees Rabbi keessaa haa baasu. Kasiiriin seentees Rabbi keessaa haa baasu. Hagartee dhukkuba adda addaatiin miidhamee mana yaalaa meeqa dhaqee dawaa wal dhabee hunda Rabbi dawaa haa godhuuf. Rabbumaan irraa ol haa fuudhu. Aboo, dhukkuba san Rabbumaan si fidee, Rabbi ol sirraa haa fuudhu. Dhukkuba san Rabbi sirraa ol haa fuudhu. Rabbiin subhaana wa ta'ala Rabbi si haa fayyisu. Yaa nama dhukkubsattu, yaa nama dhukkuba himattu, Rabbi si haa fayyisu. Yaa ka nama gartee dhukkuba qaamaa himattu, Rabbi si haa fayyisu. Ka goggogina qalbiidhaa himattu, Rabbi qalbii si haa jiisu. Yaa nama gartee fayyaa dhabde, fayyaa guutuu Rabbi siif haa kennu. Fayyaa guutuu Rabbi si haa kennu. Sammuu si oowwitu tana Rabbi si haa fayyisu. Sammuu hirriiba dhabdi tana Rabbi si fayyisee hirriiba gaarii nama rafu Rabbi si haa godhu. Yaa nama nyaata dadhabe, Rabbiin si fayyisee nama nyaata nyaa fudhatu Rabbi si haa godhu. Ka gartee rakkoon adda addaa isa mudatte, dhukkuba gaa Rabbi qofaa beeka, Rabbiin isin haa fayyisu. Dhukaan qabamtee jirtu Rabbi qofaa beeka jechuu barbaadeeti. Yaa Rabbi, warra gartee kaleedhaan miidhames nuu fayyisi. Warra gartee kaleen isaanii dalaguu diddees Rabbiin haa fayyisu. Akkasuma warra qaama isaanii keessa dhukkubni adda addaa jiru hunda Rabbi haa fayyisu. Aboo, fayyaa malee dhukkuba Rabbi isinirraa haa qabu. Fayyaa malee dhukkuba Rabbi isinirraa haa qabu. Tujjaarummaa malee hiyyummaa Rabbi isinirraa haa qabu. Qabeenya malee dhaba Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbiin waa dhaban fuula namaa isin hin dhaabin. Rabbiin waa dhaban fuula namaa isin hin dhaabin. Rabbiin gartee eega isin ol fuudhe isin hin xiqqeessin. Rabbiin eega isin ol fuudhe isin hin xiqqeessin. Rabbal aalamiinaan eega gartee ol isin fuudhe Rabbiin isin hin xiqqee, gadi isin hin deebisin. Sadarkaan ta'e eega ol fuudhamte Rabbiin subhaana wa ta'ala gadi isin hin deebisin. Sadarkaa teessan Rabbi ol isin haa fuudhu, addunyaattis akhirattis. Rabbiin subhaana wa ta'ala maatii Quraanaa Rabbi isin haa godhu. Warra Quraana gartee baratee, haffazee, hadiisaas baratee, waa hunda itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Rabbiin subhaana wa ta'ala shamarran keenya Rabbi nuuf haa qajeelchu. Aboo shamarran keenya hijaabaan rabbi isin haa bareechu. Rabbiin hijaabaan rabbi isin haa bareechu. Iimaanaan isin haa bareechu. Qur'aanaan isin haa bareechu. Sunnaa Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam isin haa bareechu. Eegartii abbaa manaa gaariidhaan isin haa bareechu. Mana keessa mana bareedaa keessatti isin haa bareechu. Mana iimaanaa keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama bultii qabachuu beeku rabbi isin haa godhu. Nama bultii fi qabachuu beeku rabbi isin haa godhu. Shamarran bultii jabeeffachuu beeku rabbi isin haa godhu. Shamarran obsa qabu rabbi isiniif haa godhu. Shamarran tokkicha rabbiin isiniif kanne jabeeffatu rabbi isin haa godhu. Nama gartee rabbi ajrii rabbi irraa barbaaduuf jaarsa fi khaddamu rabbi isin haa godhu. Dubartii gartee ajrii barbaadaaf jaarsa sii khaddamtu. Ta rabbi sodaadhaaf jaarsa sii qaalii isaa waan rabbiin dallansiifne keessatti gootu. Taamala bareedaan jaarsaa hojii jiraatu rabbi si haa godhu. Rabbiin gartee dubartii bultii bultii sii bareeffattee bultii bareedduu keessa jiraattu rabbi si haa godhu. Ilmaaniin si haa qananiisu. Qabeenyaan si haa qananiisu. Abolma dhiiraatiis abbaa manaa gaarii rabbi si haa godhu. Abbaa manaa gaarii rabbi si haa godhu. Ka mana keessatti gartee mana isaa keessattis manni isaatis mana diin. Inniniis nama diin. Ka nyamnyamii hin qabne. Ka hiraar hin qabne. Ka jaalala rabbii qabu. Ka gartee akkasumatti haadha mana isaatiif jaalala kannu. Kan isiis jaalatu, ka maatii isiillee jaalatu, rabbi si haa godhu. Rabbi si haa qajeelchu. Dhiira takkittii qofa hiyyarra deebisu rabbi si haa godhu. Ka ganda keessa fiiguu miti, ka takkittii isaa qofa jabeeffatu rabbi si haa godhu. Ka takkittii jabeeffatee jaalala kannee fi obsa qabaatee obsee hojii jiraatu rabbi si haa godhu. Caalaa namaa rabbi si haa godhu. Irra caalaan namaa nama haati manaa gartee khayrii irraa himattu jaartiin isaa haati mana isaa jechuudha. Nama san rabbi si haa godhu. Qabeenyaan si haa qananiisu. Ilmaaniin si haa qananiisu. Umrii barakaa qabduun isin haa qananiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra hireen itti hammaatte rabbi hiree isiniif haa tolchu. Warra hireen itti hammaatte rabbi hiree isinii haa bareechu. Aboo amiinuma ja'a guyyaa jummaatii asrii booda jirra rabbi nurraa haa qeebalu amiinuma ji waan niyyatte sanii akka niyyattee oli rabbi siif haa godhu. Akka waan niyyatte rabbii beekaa niyyaatee oli san niyyaateetii olitti rabbi siif haa godhu. Haajaa tee san haajaa tee hunda siif guutee tan ati niyyatinii fi ta ati niyyattellee rabbi siif haa kennu. Rabbiin gartee hiree isinii haa bareechu. Bultii bareedduu isiniif haa kennu. Bultii bareedduu isiniif haa kennu. Ilmaan diiniin isin haa bareechu. Qabeenyaan isin haa bareechu. Khayrii hundaan isin haa bareechu. Hulaa balbala khayrii hunda rabbi isiniif haa banu. Balbala khayrii hunda rabbi isiniif haa banu. Balbala barnoota hunda rabbi isiniif haa banu. Qulfii barnoota hunda rabbi isin harka haa kaa'u. Toohida qalbii teessan keessa rabbi haa kaa'u. Iimaana qalbii teessan keessa rabbi haa kaa'u. Shahawaa fedhii nafsee jala deemu rabbi ol isin irraa haa fuudhu. Nama gartee nafsee jala deemu rabbi isin hin godhin. Nama shayxaana jala deemu rabbi isin hin godhin. Nama waswaasa namaa jala deemu rabbi isin hin godhin. Waswaasa rabbi isin irraa haa qabu. Waan hirriiba isin dhoorkaa, waan nyaata isin dhoorkaa, waan gartee rahaa isin dhoorkaa rabbi isin irraa haa qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka wal dides walaa taasisu. Yaa Rabbi nama wal dide hunda wal taasisi. Yaa Rabbi ka wal dide wal taasisi. Ka wal dide wal taasisi. Fira wal lole wal taasisi. Saahiba wal lole yaa Rabbi wal taasisi. Ollaa wal dide yaa Rabbi wal taasisi. Yaa Rabbi haamtuu walii yaadu khayrii walii yaachisi. Yaa Rabbi haamtuu walii yaadu khayrii walii yaachisi. Abbaa ilmaanii fi hin jaalannees yaa Rabbi qajeelchi. Ilmaan abbaan jaalannees yaa Rabbi qajeelchi. Ilmoo haadhan jaalanne yaa Rabbi qajeelchi. Haadha ilmaan hin jaalannees yaa Rabbi qajeelchi. Yaa Rabbi haadhaa fi ilmoos walii qajeelchi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warri haadha abbaan keessan jiran umrii barakaa rabbi haa kennuuf. Khayrii keessatti umrii isaan haa dheeressu. Warri immoo du'anii jiran amantii islaamaati irratti warri du'an rabbiin firdoos keessatti isaan haa qananiisu. Jannatul firdoos keessatti rabbi isaan haa qananiisu. Haadha abbaa keessanii wajjin maatii isin jaalattanii wajjin warra jannata seenee achi keessa bashannanu rabbi isin haa godhu. Ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra qubatu rabbi isin haa godhu. Warra jannata seenu gaafiin maletti qixaaxaan maletti warra san rabbi isin haa godhu. Warra gaafiin malee jannata seenu ka qixaaxaan malee jannata seenu rabbi isin haa godhu. Walumaanuu rabbi nu haa godhu. Ibidda jahannamirraa rabbiin nu haa tiisu. Ibidda jahannamirraa rabbi nu haa tiisu. Adaaba qabriirraa najaa nu haa baasu. Adaaba qabriirraa rabbi najaa nu haa baasu. Adaaba qabriirraa rabbi najaa nu haa baasu. Ibidda jahannamirraa rabbi najaa nu haa baasu. Ee gartee subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin gartee adaaba qabriitii fi ibidda jahannamii fi cinqii guyyaa qiyaamaa hunda jalaa najaa rabbi nu haa baasu. Nama gammachuun jannata seenee keessa gammadu rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin akkas ja'uun sanirraa rabbi nu haa godhu. Wanaza'na maa fi suduurin min ghillin ikhwaanan alaa sururin mutaqaabiliina warra ja'uun san gartee warra sanirraa rabbi nu haa godhu. Qawaanyummaa fi hasidummaan qalbii keessaa fuudhamtee obbolummaa ta'anii sireerra wajji shirjaanii wajji bashannanan san rabbi nu haa godhu. Jannatarraa firdoos rabbi nuuf haa kennu. Jannatarraa firdoos rabbi nuuf haa kennu. Jannatarraa firdoos rabbi nu haa kennu. Aboo gartee mi'aa addunyaa jala fedhii addunyaa jala nama fiigee rabbiin wal dhabu rabbi nu godhini. Rabbi khaatimaa teenya nu haa tolchu. Khaatimaa teenya rabbi nu haa tolchu. Rabbiin subhaana wa ta'ala bocol gartee waan akka zinaa farshoo waan rabbiin jibbu hundarraa rabbi nu haa fageessu. Waan rabbiin jibbu hundarraa rabbi nu haa fageessu. Ati khazinaan sitti mi'aawe aboo rabbi si haa jibbisiisu. Khazinaan sitti mi'aawee jiru rabbi si haa jibbisiisu. Yaa dhiira yaa dubartii yaa nama zinaan itti mi'aawee jiru rabbi si haa jibbisiisu. Aboo rabbi zinaa si haa jibbisiisu. Aboo rabbi zinaa sitti haa ajeessu. Rabbiin zinaa sitti haa ajeessu. Aboo rabbi zinaa isinitti haa ajeessu. Farshoo rabbi isinitti haa ajeessu. Wahuma rabbi jibbisiisaa hunda rabbi isin haa jibbisiisu. Waan rabbiin haraam jee hundarraa rabbi isin haa fageessu. Waan rabbiin haraam jee hundarraa rabbi isin haa fageessu. Zinaarraa rabbiin maatii teessan hunda haa fageessu. Rabbiin maatii teessan hunda zinaarraa rabbi haa fageessu. Nama islaamaa hunda rabbi zinaarraa rabbi haa fageessu. Aboo maganiiti warra gartee bultii jaaree fi hanjaarinis rabbi zinaarraa isin haa fageessu. Zinaarraa rabbi isin haa fageessu. Farshoorraa rabbi isin haa fageessu. Dhala nyaachuurraa rabbi isin haa fageessu. Shirkiirraa rabbi isin haa fageessu. Lubbuu namaa ajjeesuurraa rabbi isin haa fageessu. Waan daangaa rabbii dabraa hundarra nama dabarsiisaa hundarraa rabbiin isin haa fageessu. Saahiba badaa rabbi isin irraa qabu. Hiriyaa badduu rabbi isin irraa qabu. Waahila badaa warra hamtutti isin ajaju rabbi isin irraa qabu. Rabbiin dandeeyaadha. Hiriyaa badduu rabbi isin irraa qabu. Hiriyaa gartee jallina nama oofu rabbi isin irraa qabu. Hiriyaa jallina rabbi nama oofu rabbi isin irraa qabu. Aboo rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin arraba nama arrabsituun kana yaa ati ka nama arrabsitu arraba keessan arraba zikrii rabbi siif haa godhu. Arraba keetiif zikrii arraba kee ka zikrii godhu qalbii teetiif iimaana iyyatee ka gaddeebitu gurri kee ka khayrii dhaga'u iyyaan ka halaal laalu gurraan ka khayrii dhaga'u rabbi si haa godhu. Yaa nama nama arrabsitu rabbi si haa qajeelchu. Yaa nama gosummaadhaan biyya Oromoo guututti daqooddu ka gandummaan adda qooddee nama arrabsitu aboo rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Karaan irra jirtu sana baay'ee sirriimi rabbi si haa qajeelchu. Yaa shamarran suuraa bakka hunda sheer poostee godhaa ooltu rabbi si haa jibbisiisu waan san. Rabbi si haa jibbisiisu. Talii fi tiiktook irraa dhiichisaa ooltu rabbii waan san si haa jibbisiisu. Khayrii nama sheer godhatu rabbi si haa godhu. Abbaa kiyya khayrii nama iffooda hambisu rabbi si haa godhu. Khayrii nama iffooda hambisu rabbi si haa godhu. Nama gartee quraana qara'ee rahaa harkatu rabbi si haa godhu. Nama tiiktook seenee rahaa harkatuu miti. Nama tiiktook seenee boqonnaa bareedduu harkatuu miti. Nama oggaa quraana qara'ee laal rahaan qalbii isaa rahaa harkattu. Nama san rabbi si haa godhu. Nama quraana jaalatu. Nama salaata jaalatu. Nama sunnaa heddummeeffatuu jaalatu. Nama khayrii dalagatuu jaalatu rabbi si haa godhu. Hijaaba sitti haa urgeessu. Shamarran rabbi hijaaba isinitti haa urgeessu. Rabbiin shamarran kananya hijaaba isaanitti haa urgeessu. Aboo rabbiin isin hundaahu dalayduu namaarraa isin baasee warra ifiifuu dalayduu kaayyatu rabbi isin haa godhu. Riskii guddoo barakaa qabdu ta isii booda hiyyummaan hin jirre rabbi isiniif haa kennu. Riskii isii booda hiyyummaan hin jirre ta khayriin dalaydan ta miskiinaan gargaartan ta makkaa madiinaan ziyaartan riskii kasii rabbi isiniif haa kennu. Riskii khayriin dalaydan ta isii booda hiyyummaan hin jirre ta barakaa qabdu ta halaal rabbi isiniif haa kennu. Barakaa keessa isiniif haa kaa'u. Umrii teessan keessa barakaa isiniif haa kaa'u. Umrii teessan keessa barakaa isinii haa kaa'u. Liqii namaa rabbi isinirraa haa kafalu. Liqii namaa rabbi isinirraa haa kafalu. Liqii namaa rabbi isinirraa haa kafalu. Rabbi nama liqii namaarra jirtu rabbi sirraa haa kafalu. Kaayini kee ala jiru rabbi siif haa galchu. Haqa alaa qabdu rabbi si haa galchu. Aboo rabbiin haana harkanii fi munaafiqummaa rabbi qalbii keessaa nu haa baasu. Haana harkanii haana faarsanii qalbii tana keessaa rabbi nu haa fuudhu. Rabbiin gartee warra waan dalagu dalagu rabbi jecha dalagu rabbi nu haa godhu. Warra waan dalagu waa sheer godhus salaatus soommanuus sadaqatus waan dalagu hunda nama rabbi jecha dalagu rabbi si haa godhu. Nama sitti hammaate hunda siif haa qajeelchu. Bakka dalaydu sanitti warra bira dalaydu sanis haqa kee rabbi irraa si haa kennu. Haqa kee rabbi siif haa kennu. Yaa haayini isaa ala jiru rabbi haqa kee si haa galchu. Haayini isaa ala jiru kadalagee maallaqa dhabe rabbi irraa si haa baasu. Kadalagee waan dalage sun dhabe rabbi irraa si haa baasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama biyyarraa baatee biyyatee yaaddee jirtu riskii si kannee qabeenya guddaa si kannee nagayaan biyyatee si agarsiisu. Nagayaan biyyatee si agarsiisu. Riskii guddoo si kannee nagayaan biyyatee si agarsiisu. Maatii keetii wal si agarsiisu. Yaa Rabbi nama islaamaa kadu'e hunda jannatul firdoos kanniif. Yaa Rabbi nama islaamaa hundaaf araarami. Warra dhume hunda Rabbi jannata haa kennuufi. Warra dhume hunda Rabbi jannata haa kennuufi. Eegartee warra miidiyaa irra jiru kana hunda Rabbi yaa Rabbi nuu qananiisi. Ijoollee teenya karaa feesbuukaa jirtu, karaa yuutuub irra jirtu, karaa tiiktook jirtu, karaa hunda jirtu yaa Rabbi nuu gammachiisi. Addunyattiis akhirattiis Rabbi isinaa gammachiisu. Hamtuu hundarraa Rabbi isinaa fageessu. Hamtuu hundarraa Rabbi isinaa tiisu. Du'a akka malee Rabbi isinirraa qabu. Du'a dingataa Rabbi isinirraa qabu. Du'a akka malees Rabbi isinirraa qabu. Du'a akka malee dhuftu Rabbi isinirraa qabu. Biyya malee du'uu fi du'a akka malee du'u Rabbi isinirraa qabu. Du'a gartee bareedduu Rabbi isinaa ajjeesu. Ta khaatimaa qabdu hoggaa guyyaan keessan ga'e. Du'a khaatimaa qabdu. Khaatimaa bareedduu qabdu. Du'a akkasii Rabbi isiniif haa kennu. Yaada muraad isiniif haa guutu. Yaa Rabbi biyyallee bilisummaan nuuf bilisummaadhaan nuuf haa bilisoomsu. Tokkummaallee Rabbi nuuf haa kennu. Warra tokkummaa hawaasa isaa diigu kanallee Rabbiin isaan haa qajeelchu. Waan biraan jennu wallaalaa akkana isaan godha Rabbi isaan haa qajeelchu. Yaa Rabbi ijoollee gartee gandummaan nama arrabsitu. Agartee gosummaadhaan adda nama guurtu tana nuu qajeelchi. Hawaasa keenya kana yaa Rabbi nuu qajeelchi. Tokkummaa godhi. Yaa Rabbi ijoollee islaamaa tana shirkii jibbisiisi. Taganda irrachaa deddeemtu. Taganda maalii deddeemtu. Boo Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa islaama dhugaa Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbii jecha wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbii gartee qalbii teenya tana haasidummaa fi waanyummaa irraa Rabbi haa xahaaru. Haasidummaa fi waanyummaa irraa Rabbi qalbii teenya haa xahaaru. Hamtuu walii yaaduu Rabbi nurraa haa qabu. Warra khayrii walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Warra khayrii walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Warra firdoos keessatti kana wajji taa'u Rabbi nu haa godhu. Warra gartee ammallee dilii teessan isinii araaramne haa warra jaanii Rabbi nu haa godhu. Warra ammallee dilii isaa Rabbi dilii isaanii Rabbi araarameef Rabbi nu haa godhu. Teessuma amma keessa taa'u jirru kana keessatti Rabbi dilii teenya hunda nu haa araaramu. Tadabarsinee Rabbi hunda nu haa araaramu. Boota haftellee Rabbi nu haa araaramu. Dilii teenya Rabbi nuuf haa araaramu. Irra nuuf haa dabru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka keenya laalini, akka badii teenyaan laalini, akka dogongora keenyaan laalini, dilii teenya illee nu araaramee hawaasa keenya ka biyya keessa rakkatu saniif illee Rabbi haa dirmatu. Dilii teenya illee nu araaramee tokkummaa nuu kennee, riskii nuu kennee, fayyaa nuu kennee, beekumsa illee nuuf kennee namatti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Warra qabeenya qabu qabeenya Rabbiin kennee fi khayrii keessatti dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin beekumsa kennee fi khayrii keessatti dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra hawaasa ifii fayyadu Rabbi nu haa godhu. Warra wal fayyadu Rabbi nu haa godhu. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra wal jaalatu, ha wal dhageewu, ha wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Aba warra wal duwwa wal hamatuu miti. Warra wal duwwa du'aayii walii godhu Rabbi nu haa godhu. Saahiba gartee wal duwwatti du'aayii walii godhu warra san Rabbi nu haa godhu. Ha wal hamatuu miti. Qaamtuu walii yaaduumi. Ha wal duwwatti du'aayii walii godhu Rabbi nu haa godhu. Addunyaan isiin waan xiqqaadha. Nama addunyaa jecha wal jibbuu miti. Nama gartee jannata sana harkachuudhaaf wal jaalatee warra gartee jannata keessatti ambiyoonni hundi gaabbaniif san Rabbi nu haa godhu. Warra wal jaalate ha Rabbi jecha wal jaalate sun warra gartee Rabbiinis jaalatee Jibriil alayhi salaam itti lallabee abalu jaaladheetiin jira. Lallabi warra samii keessattis akka jaalatan warri dachii keessattis akka jaalatan warra Rabbiin ja'uun san Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin ifii jaalatee warri samiilleen jaalatee warri dachiilleen jaalatu Rabbi nu haa godhu. Jaalala isaa Rabbi nuu kennee ta warra samiitis Rabbi nuuf kennee ta warra lafaarra Rabbi nuuf haa kennu. Dhiiroo gartee barattoota keenya ulamaa'ii teenya nama hunda Rabbi tokko nuu haa godhu. Haqarratti warra deemu Rabbi isaan haa godhu. Warra gartee addaan nama guurus Rabbi nurraa haa qabu. Eegaa mana manatti haajaatee ani hin beeku Rabbi ni beeka. Wallaahi haajaatee Rabbi siif haa guutu. Haajaan tee osoo aduun jummaata har'a irra jirru tun hin seennetti Rabbi haajaan tee si haa guutu. Aduun har'a jirtu tun osoo hin seennetti haajaa tee Rabbi si haa guutu boo. Haajaa tee Rabbi beeka. Yaa ka dhukkubsattuus. Ammumatti osoo aduun hin seenne Rabbi si haa fayyisu. Aboo ka miskiinummaan si jirtu osuma aduun tun hin seenne Rabbiin qabeenya guddaa siif haa kennu. Ka barnoota jirtu ka si jabaate osoo aduun tun hin seennetti Rabbi barnoota siif haa kennu. Quraana barachuu jirtaami aboo haafizul quraan Rabbi si haa godhu. Sitti haa naqu. Barnootuma keessa jirtu san faamii siif haa kennu. Nama baratee itti dalagu Rabbi si haa godhu. Yaa ijoollee teenya ta Quraana gartee Zoomii fi gartee WhatsAppiin maaliin barachaa jirtan, Rabbi isiniif haa laaffisu. Rabbi yeroo dhiyoo keessatti haafizul Qur'aan isin godhee ma'anaas baratee namattiis dalagu Rabbi isin haa godhu. Rabbiin ammumatti Quraana qoma keessa Rabbi isiniif haa kaa'u. Sammuu teessan keessa isiniif haa kaa'u. Qalbii teessan keessa isiniif haa kaa'u. Nama gartee faamii qabu isin haa godhu. Rabbiin ammumatti haajaa teessan isiniif haa guutu. Muraa yaadaa muraada Rabbi isiniif haa guutu. Bakka sirraa irratti Rabbitti sii haa guutu. Akka ati kadhatte olin Rabbi siif haa godhu. Akka nuti kadhanne olin Rabbi nuuf haa godhu. Akka nuti gartee niyyenne olin Rabbi nuuf haa godhu. Rabbiin dandeettiidha qaba. Aboo dandeettii qaba Rabbiin. Mana ati keessa jirtu san ni beeka. Bakka ati jirtu ni beeka. Haajaa tee ni beeka. Niyyaa tee beeka. Rabbi niyyaa isinii haa guutu. Yeroo amma jirtan tana keessatti niyyaa teessan isinii guutee isin haa gammachiisu. Ka bultii fedhu bultiin Rabbi haa gammachiisu. Ka ilmoo fedhu ilmaaniin Rabbi haa gammachiisu. Ka bultiin itti dabde sirreessee fi Rabbi haa gammachiisu. Ka maallaqa fedhu maallaqaan Rabbi isa haa gammachiisu. Ka fayyaa fedhu fayyaan si haa gammachiisu. Ka barnoota feetu barnootaan si haa gammachiisu. Tokkoffaa si haa baasu. Barnoonni sammuu banamee jiraami. Kanaan tokkoffaa si haa baasu. Khaliqiin irra jirtu hirriiba si dhoorkite sirraa kafalee si haa gammachiisu. Yaa khaliqiin hirriiba si dhoorkite Rabbiin sirraa kafalee si haa gammachiisu. Ka gartee yaaddoon sitti hammaate. Yaa nama mana jaarrachuu jirtu ka waan fixxuun dhabde Rabbiin si kanneef siif haa jaaru. Aboo niyyaa isinii haa guutu. Niyyaa teessan silaa Rabbi qofaaf beeka. Aboo niyyaa teessan Rabbi qofaaf beeka. Rabbi niyyaa isiniif haa guutu. Takka takkatti haa ka'i gartee takkarraa eegalee hanqa maayyeetti yaadaa muraada Rabbi isiniif haa guutu. Bakka toltuu malee Rabbi isin hin dhaabin. Bakka toltuu malee Rabbi isin dhaabin. Bakka hamtuudhaan Rabbiin isin dhaabin. Qulfii khayrii malee qulfii sharriitis Rabbi sirraa haa qabu. Rabbiin qulfii khayrii si harkaa haa kaa'u. Qulfii khayrii Rabbi si harkaa haa kaa'u. Ka hoggaa bakka deemutti khayrii banaa deemu Rabbi si haa godhu. Ka bakka deemu sharrii qollofaa deemu Rabbi si haa godhu. Egaa bakka ati deemtutti budaanis sin harkin. Sihiriin falfalli sin harkin. Haa? Wannummaan hamtuun hundi sin harkin. Hamtuun hunda Rabbi isinirraa qabu. Yaada muraada isinii haa guutu janna gaa'id. Aamiin aamiin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin.